ጌታቸው ረዳቲን ካን ዱርፋሙ ቡልቺንስ የሮ ካን ትግራይ ገረን አደብሊሱማ ኡመተ ትግራይ ካን ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤልን ዱርፋም ፎንቆልቻ ሞቱማ ገጌሳጂ ረጀቹዳን ሂማቴራ ገረኖ ቦጌታቾን ዱርፋሙ ኩን ኢብሰድል በተደርብ ባሴን አደብሊሱማ ኡመተ ትግራይ በራሩፍ መሪአቹፍ ቆጲ ደመሌ አንጎ ቆደቹፍ ሚትጀደር ሰገሌን አሜሪካ ቢልብላን አከሱማስ ቃማን ዴቢ ዶክተር ደብረጽዮን አርገቹፍ ካያሌ ተኡስ ምልኮፍነ ገመካኒን አብሌ ወልዳሌ ሲቪኪ ካንቲግራይ ቶርበከሌ ሰብሰባሰኒን ወልፈልሚን ሆገኖ ታደብልሱማ ኡመተ ትግራይ ግዱት ኡመመ ሆጅር ወልፈሙ ወሊገልቴ ፕሪቶሪያ ረት ደንቃተ ኤጅረጀደን ኦቦጌታቾ ረዳፊ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ትበን ከወለርገን ዮተው ኩንስ ጳጳሶና መንቲ ኦርቶዶክስ ትግራይ ማንጉዱማራን ኤገ ግዱ ሴናኒ ቦዳ አንጎን ለመን ገራገሩማ ሳኒ ከራነጋን ሂኩፍ ዋዳ ገለኒ ቱረን ጀቹዳን ሙልጌታ አስባሃ መቀሌራ ገባሴጅራ ቡልቺንሰናኖ አማራ መጋላ ቆቦት ትጋፈተማ ዋጅረ ፓርቲ በላሊና ካንታን ኦቦ ደርበ በለጠ ጋፈድልበታጄ ፈሙሳኒ አንጋውኒ በክሰን ሀሌላ ራወተ መካና ነሞኒ ብሮ ለመስ መዳውኒ ሳኒ በከሜራ ኦቦ ደርበን ካናንዱረ ሆገና ቡልቺንሰ መጋላ ቆቦ ካንቱረን ዮሙተው አጄፈሙይሳኒ አንጋን ፓርቲ በላሊና ጎዲኖ ወሎ ካባ ምርከኔሰኒ ጅሩ አንጋውኒ ሞቱማ ፌደራላፊ ካን ቡልቺንሰናኖ አማራ አጄቻ ካናላልቺሴ አንጋ ማቲያኒ ከነን ሂንጅሩ ገረ ኦዱብራት ዮሙ ደበሩሞ ወሊት ቡኢንሰ ወራና ቻዲ ፊ ሎልቶተ ቦኩ ሃራም ግዱት ሰንበተ ደርቤ ኡመመዮ ጥቃተ ሎልቶኒ ቻድ ኩለ ቶርባ ጄፈመኒ ሶዶሚ ለማ መዳኡ ዱቢ ሂማን ራያ ኢትሰብያ ካን ኢብሰን ዮሙ ተው ሚሴንሶኒ ቦኩ ሃራም ሰገልተሚ ጃ አጄፈመኒ ሩስ ጃለኒሩ ጃለኔ እንደበለታኑ ትምቲ ጀነራል ኢክሳ አሼክ ድልበተ ደርቤ ካን ኩን ኤሰተ ከራወተ መካኒ ንብስኔ ዮተው ሃለ ጅሩስ በልዲናን ሂንዱበኒ ሀሰዋ ቴሌቪዥዮን ብየቲ ረት ደገሰኒን ራያን ኢትሰብያ ሚሴንሶተ ቦኮ ሃራም ኩደቶኮ መዴሱ ሜሻ ወራናፊ ሜሻሌ ከኔም ብሮ ተወና ጀለ ኦልቹ ዱበተን ወራኒ ሃለ ጅሩ ተወና ጀለ ኦልቹ ሳ አከሱመስ ተርካንፊን ሀርጫቱ ሀፈን ሆርዶፉ ከንትፉፉ ተኡ ኡመታፍ ነምር ከኔሰ ጅደኒሩ ኩኒስ ወራኔ ደቶተ ቦኮ ሃራም ቻድ ኬሳ ቡቅሱፍ ከጀልቀበሜ ላልቺሱን ቱሬ ናኖን ሱን ረድዴቢን ሀሌላን ከን ረትገጌ ፈማ ቱሬ ዮተው ኩኒስ ሎቴ ሴንቶን እስላሚክ ስቴት ከን አፍሪካ ዲሃፊ ቦኮ ሃራም ደበለቴ ከንበረ ኩመ ለማፍ ሰገል ናይጄሪያ ካበባሃ ኬሰቲ ዶይ ገረ ቻድ ዲሃቲ በበለቴቱ ዱመባቲ ደርቤ ኬሰ ማዴ ወራና ናኖ ሃረ ቻድ ጀደምቱት ሀሌላ ራወተሜን ሎልቶኒ ገራ ፉርተማታን ከን አጄፈመን ዮተው ከነ ቦደ ፕሬዚዳንቲን የሮ ጨውምሳ ማህማት ኢድሪስ ዴቢ ወራነ ብየ አፍሪካ ዋልታ ሁምኖቲ ነገኛ ብዮተ ሄዱ ኬሳ አከባሱፍ ጅረን ዶርሲሰን ሁምኖኒ ፈረንሳይፍ ዩናይትድ ስቴትስ ከኔም ፍንጭለ ጅሃድ ወጋ ኩደ ለማፍ ናኖ ሳህል ከን አፍሪካ ዲያ ኬሰት ገጌፈማ ቱሬ ቆለቹፍ ጀቻ ገርጋሩ በርባደኒፍ ቻድ ምቹ በርባችፍቱዳ ሆ ኢነክለንሳ አዱኛ ተአቹፍ ይደንደመቹፍ ዶላር ትሪሊዮን አለካሙ አካ ጋፈቱ ካን ትልማማን ኦጌይን ቢዮን ሂየይን ካን ሂንቀበኒ ጀሉ አላባ ጎማ ገበቴ ኮንኮላታ ኮቤሌቱ ነፊን ኩርኖታን ካልኔለካ ማንቀበቹዳን ደግርቶን ትራምፕ ዶማቶር ባንደር በካን ሎስ አንጀለስ ኬሰት እንጂፈኖ ካናከበጁዳን ግሪቭስ ፓርክ ሆሊውድ ቡልቫርድ ሳንታ ሞኒካ ፔር ለኬሰት ሰገሌፊ አላባ ዳንጉተኒ ቱረን ቡልቻን ካሊፎርኒያ ጌቨን ኒውሳም ቴራባስቱን ኩታ ካሊፎርኒያ ሚዳ ትራምፕ ዋይት ሃውስ ምርገ ኡልፈባሱ ደምቢወን ዋይ ኮንኮላታ ኤሌክትሪኪ ኖጀተኒ ኢማመተ ኢሚግሬሽኒ ፊ ገርጋርሳ የሮበላ ከንፌደራላ ረት ራወቹ ደንደኡራ ካሊፎርኒያ ቲሱፍ ማለቀ ሴረ ከበሲሱፍ ኦሉ አከደበሉ ጋፈተኒሩ ሚሸል ደገርቱ ትራምፕ ዮታአን ሳንሰከ ጀደኒት መርሳፊለኖ ታኑት ለሚወን ካሊፎርኒያ ባይኤን ፓርቲ ሪፐብሊካኖታ ፊለቹ አከደንዳን ናናመነ ጀደን ትራምፕ እርግ አንጎ ቀበተኒ ቦደ አኩመ ዱጉማ አንጎት ሴኔን ነሞኒ ባይኤን ጅሬኛ ሳኒ ሰጋሪ ቆፍ ጅራቹፍ ዴሙ ጀደን ያዳ ጀደኒሩ ፊለኖ ፕሬዚዳንቱማ በረኩመ ለማብዲግ ደመገጌፈሜን
lammiileen kaaliforniyaa 563 tuqaashan kaadhimamaa paartii demokiraatotaa joo baayidaniif sagalee kan kennan yoo ta'u tiraampiif immoo sagalee kan kennan 534 tuqaa3 turan. Sabaranaa jechuun bara 2024 Haaris 558 tuqaa 2 Tiraamp immoo 538 tuqaa 9 argataniiru. Yeroo dhumaaf kaadhimamaan pireezidaantii rippaabilikaan kaaliforniyaa keessatti kan injifate joorji bush bara 1988 ture. Koomishiniin gamtaa Afriikaa durataa dhaabbaticha gaggeessu guraan dhala fuuldura keenyaa kana filuuf adeema. Dorgommii kanaaf kaadhimamtoonni amma kan duula na filadhaa jalqabaniiran yommuu ta'u pireezidaantiin Keeniyaa duraanii Raayilaa Odiingaa dhuma torbee kanaa duula dorgommii na filadhaa Finfinneetti jalqabanii jiran. Raayilaan dubbii isaaniin sochiin daldala bilisa Afrikaa keessatti akka babal'atu, waloomni diinagdee akka jabaatuu fi gamtaan Afrikaa qaama hojii hojjechuu danda'u nan taasisa jechuun yoo ifoomsan dorgomaa isaanii keessaa tokko kan ta'an ministeri Haajaa Alaa Jibuutii Mahammad Ali Yusuf hojimaata dhaabbatichaa jijjiiruuf akka jiran sagalee Ameerikaatti himaniiru. Finfinneerraa Galmoo Daawit dabalataan nutti hima. Filannoon gaggeessaa koomishinii gamtaa Afrikaa bara 2025 gaggeeffamuuf yeroo ji'oota muraasaati hafa. Ardii Afrikaa bakka hedduutti yeroo rakkoowwan nageenyaa itti fufaniiru jedhametti dorgomtoonni alangee itti gamtaa kana gaggeessan harkaan gahachuuf itti jiran. Kanneen dorgomaa jiran keessaa Raayilaa Amoloo Odiingaa muummee ministeeraa Keeniyaa duraanii fi bakka bu'aa gamtaa Afrikaa kan babal'ina bu'uuraalee misoomaa duraanii sanbata darbe galgala waajjira muummicha gamtaa Afrikaa Finfinneetti duulana filadhaa isaanii ifaan jalqabanii jiran. Dubbii isaaniitti Raayilaan gaggeessa kana argachuu kootti milkoofnaanii gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaan Afrikaanotaaf waan nan fidaa jedhan dubbatanii jiran. Raayilaanii jalqaba gamtaan Afrikaa akka qaama hojii ba'ii walga'ii isaa raawwachiisuun taa'isaa jedhan. Akkas jedhu Raayilaan sodaa fi shakkii takka malee wanti ani isinitti himuu barbaadu waliigalteen ba'ii walga'ii waggaa waggaa gamtaa Afrikaa mana kana keessatti gaggeeffamu tasaa hojiirra ooleen beeku. Akkasumaanidha dubbatamanii kan isaan hafan. Kun egaa waan koomishinarii koomishinii gamtaa Afrikaa irraa argadheedha. Kun gamtaa kana dukkaana oduu qofaa waan taasise jedheen furadha. Hangama kiyyaan kanaaf kana jijjiiruun fedha. Ba'een walga'ii marti hojiirra akka oolan nan taasisaa. Kan hojiirra hin oolin hafan immoo sababa ooluu dhabanii fi akka ibsi gahanii Afrikaanotaaf kennamu nan taasisaa jechuun dubbatu Raayilaan. Bara 2018 hanga 2023 Raayilaan gama biraanii bakka bu'aa gamtaa Afrikaa kan babal'ina bu'uuraalee misoomaa ta'uun hojjetanitti muuxannoo hanqina gama bu'uuraalee misoomaan ardichi qabu waan hin argee fi kana furuudhaafis nan hojjedha jedhan. Kana keessattis bu'uuraalee misoomaa babal'isuu fi ardichi qabeenya gahaa qabaatus garuu tarsiimoon hojii kana walitti hidhuu waan hin jirree fi kunis immoo Afrikaanota hedduu miidhaa jira jedhan. Inni kaan jedhu Raayilaan Afrikaanonni walitti karra cufuudha jedhu. Yoo dubbatan. And here again the barriers we place on ourselves. Akkas jedhu Raayilaan ammas inni biroon danqa nuti walii walii keenya irra keenye warra akkisnuudha. Jaalli kiyyaa Aliikoo Daangootee namni daldalaa cimaanaa Afrikaa yeroo darbe Raayilaa ani biyyoota Afrikaa keessa deemuudhaa fi viizaa 35 na gaafachiisa. Warri Faransaay garuu homaatuuf viizaa isaaniin barbaachisuu naan jedhe. Kunutu akkas ta'ee jiru egaa dhalata Afrikaa ta'uudhaan namni akkamitti dorgomaa ta'uu danda'a? Ittuu dhalata ardii kanaa ta'uu keetii fi adabamaa jirta. Murteen akkanaa kun egaa dhugaattuu warra dhuunfaa kan nu fakkeessudha. Awurooppaa keessa dur olii gad deemuun baay'ee rakkisaa ture. Garuu ergaa Sheenjeen viizaan dhufe dhalattoota ardichaatii fi hojii isaanii baay'ee salphiseeraaf. Kanaafis anis Afrikaan Yuuniyen viizaan akka inni hojiirra ooluun hojjedha jechuun dubbatu Raayilaan. Raayilaa waliin dorgommii dura taa'aa koomishinii gamtaa Afrikaa kana ministeerri Hajaa Alaa Jabuutii Mahammad Ali Yusuf, Ali Gayaan ministeerri Hajaa Alaa Mooriishees duraanii fi Richard Randriyaa Mandiriyaato ministeerri Hajaa Alaa Madagaskar duraanii ni hirmaatu jedhameetu eegama. Ministeerri Hajaa Alaa Jabuutii Mahammad Ali Yusuf hagayya darbe oduu gabaasaa VOA haruun mariif itti yoo dubbatan haala dorgommii isaanii ilaalchisuun akkas jedhanii turan. You know why I've been involved in diplomacy for more than 3 decades now. I started my diplomatic career in 1992. Akkas jedhu Mahammad Ali Yusuf ani hojii diplomaasii hojjechuu erga naansee waggaa 30 gahaan jira. Hojii kana bara 1992 kaaseen hojjechuu irratti argama. Bara 2005 immoo
ministera jala jibuti tawudanin hojjeta jira kurmutanno derada durata komishini gamta afrika tawuda afisi tattafatan jira gamatum sa diplomasitin qabeenya fi tumsa barbaachi suga anqaba yo waq jedesimmo durgomi kanas naninji fadda ajichun dubbeto Ali Yusuf saganta durgomi kana yo inji fatan qabani si wadubatan dursa guyota dubbeto ko kesatti wanano jedda jiran akadda bafatan hojjeta oji gamta afrika ano fittifuddu kanasi nara wachi si jedanis akawlitti qabatan dubbeto because there are still major programs that has to be you know implemented like what we call the flagship programs like the akazidu ali yusuf amas ayen amma sagantawan ifatasfaman hedun hojira ulukoban nijiran fakenyaf buralem somar decha walittifidu passporti afrika dugomsu waligalte dedele bilisa afrika hojira ulchu kanjiran warikun hojira ulukabu kanafisimmo seronni fidambone hedun fo yomalan kun hoji waggaade ragaafatu tawsi ega commissioner du fumartu wanu jete darqaba garu qamne ardi kana kesejiru wan kana du gomsu da afisochu qabu gamta wan biyuta kallati wan afrika gara gara injiranisi qama kana taw qabu martike nyammo hoji bo qabe sojichu amal godachu qabna animmo kana gegesu da afi milkesu nendenda ajde yada ajichundubatu Marsala mata afrika komishini kamta afrika gegesan musafaki barana barawji sani kamfitani utani namni sambakabusi gurana ldufu barkum lamaru demishan mari idle gamti charatti kamfilamuta bulchinsi haran presidenti filatami kan donald trump yommu qindajiru kanatti gafin akamitti wada yero filanno hojira olchuf demu jadufi warre nisani morma turan halo bawuf demu kanjel lamile america kesat gafi de debia jirula bafkadun dablatan nutim Presidenti Hara United States Saudani kamfilatamani Donald Trump ergamo anno filanno murtesa ta'e argatani boda yero amma ejjina mahunda akkata bulchinsa isani irratti tiyefate jira akka deggertonni isani jedanitti warren isani fi sagale hinkenninayyu bulchinsa isani irra akka foyya insa jirenya argachu danda'an amanu Vivekramasiwami Party Republicano ta bakka bu'udani Presidentumma dafi dorgoma namaturanida wa'i bulchinsa Trump ratti wanjidan kabu I think a lot of people across the country even who have bought into I think some false narratives about Donald Trump namottan hedduni igutumma biyatti ke sajiranu warren wa'i Trump ratti wan uga hintane dubbacha turani yemmu mallaqa dabalata minda isani irra argatanu ajaib sifachun isani hinolu qala insi gati biyatti ke sa gadbu ajira Nagenyi danga mirkana ajira. Jiran. Susi Wilesi itigafatamtu wajira prezidanti taudani filatamu isani dabalatim. Bulchinsi prezidanti hara hundefamu jalkabe jiram. Donald Trump sambatat ingaddam fula media hawasa matasani truzi jedamurrati akka agarsi sanitti. Kanandura tabbata motum motagam tomanitti. Ambassadora motumma United States kanturani Nikki Haley TV kanandura ministera imma ala bulchinsa isani dura kanturani Mike Pompeo dabalate akka misensa kabine isani hara kesatti hinammatamne ibsani jiru kunittu kananjiru Donald Trump warren isani morma turanne kesuma warren himanna sera isani ratti yesani halo ba udaf demu lata gafinjedu ka ajiram Dorgoma presidenti kanturani Viveke Ramaswamy imma kana rattisi wanje dankabu I'm going to tell you what Donald Trump has said on this time and again success will be our retribution Wan Donald Trump je chaturani ammasi irradebi e dubbachum barbada milka inni Kenya matanisa halobauda jeran warren dula itti antu presidenti Kamala Harris de graturani fi yeronkuni yerogadita ani wanke sadarbani ratti tiye fatanuda namidun fadani misensa manamare sera ragasstota yokan seneti taani senator Bernie Sanders dilbata kalesa yemud abata televizini CNN ratti bahani dubatan wanjedan kabu the working class of this country is angry ojjatonni biyya kana hari kabu hari misani sababa kaba Halidi nagde yero amma ke sajirrum isa warren fi tere jiranu fi lakofsan yarata ani kanitti tole jiratan wemmuta'u ibenta jata makanta anummo mindada amma mindatti kani jiratanuda jedani Bernie Sanders bulchinsa Joe Biden kanjajani Bernie Sanders
amma iyyuu wanti hojjetamuu qabu hedduu akka jirus dubbataniiru. Dantaa addaa humna guddaa qabu kana fudhannee ajandaa gita hojjetootaatiif hojjetu dinagdee fi mootummaa isaaniif hojjetu uumuu qabna jedhu nu barbaachisa. Karaa biraatiin immoo siyaasa keessaa maallaqa guddaa yoo argatte malee suni ta'uu hin danda'u jedhani. Pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayden amajjii 20 bara 2025 ce'umsi aangoo karaa nagaatiin akka taasifamu waadaa seenanii jiru. Erga filannoon taasifame asisiin Joo Baayden Doonaald Tiraampii fi bilbiluudhaan baga gammaddan jedhaniiru. Roobii dhufus lamman isaanii masaraa waayitaa hositti wal arganii haasa'uudhaa fi beellama qabachuu isaanii ibsa. Rippaabilika Sumaaleelaand kan ofiin of bulchuu labsatteettu keessatti filannoo pirezidaantiif duulli na filadhaa taasifamaa ture dilbata kaleessaa xumurameera. Filannoon pirezidaantii roobii dhufu taasifama. Kanattaanii dhiyaata. Dhaabbileen siyaasaa sadii dorgommii filannoo pirezidaantii kanaaf kan dorgoman yommuu ta'u sadan isaaniiyyuu guyyaa tokko kana guutummaa biyyattii keessatti duula filadhaa taasisaniiru. Akka seera filannoo Somaaliilaanditti filannoon guyyaa lama yommuu hafutti sochii duula na filadhaa fi walga'iiwwan taasisuun dhorkaadha. Pirezidaantii Somaaliilaand kan amma aangoorra jiru Muusee Bihii Abdii dhaaba Kulmiyee irraa morkattootni lama Abdurrahmaan Mohaammad Abdullaahii dhaaba Wadaanii irraa fi Faayisal Alii Waraabee dhaaba UED isa Justice and Welfare irraa dhiibbaa keessa galchaniiru. Qondaaloonni filannoo Somaaliilaand akka ibsanitti namoonni miiliyoona 1.2 ol filannoo pirezidaantii roobii dhufu gaggeeffamuuf buufataalee filannoo 2648 keessatti sagalee kennuuf galmaa'aniiru. Dura taa'aan koree filannoo Somaaliilaand Muusaa Hassan Yuusuf filannoof qophaa'u isaanii ibsa. Dhaabbilee siyaasaa qooda fudhattootaa fi dhaabbilee yeroo duula na filadhaatti duula na filadhaa gaarii gaggeessan. Seerotaa fi qajeelfamoota naamusa filannoo hordofan akkasumas koree wal dhabdee hiikuu kanneen guyyoota 20 darbaniif yeroo duulli na filadhaa gaggeeffamaa turetti seeronni filannoo hordofamuu isaa hordofaa turan galateeffachuu barbaanna. Yuusuf itti dabaluunis ejensiiwwan nageenyaa filannoo kanaaf qophaa'oo ta'uu isaaniis ibseera. Erga bara 2003 irraa kaasee Somaaliilaand keessatti inni kun filannoo pirezidaantii yeroo arfaffaaf taasifamu yommuu ta'u koomishiniin filannoo lammiileen eessatti akka filatan salphaatti beekuu akka danda'aniif toora bilbilaa tolaa qopheesseera. Haala kanaanis salphumatti bilbiluun lakkoofsa eenyummaa filataa ta'uu isaanii ibsu argachuu danda'u. Kaadhimamtoonni filattoota hawwachuuf jecha naannicha keessa socho'uun uummata kakaasaa turan. Kaadhimamaan paartii aangoorra jiru kan paartii Kulmiyee bara 2017 marsaa waggaa 5.55 argachuun filatame. Ji'oon kololeessaa bara 2022 garaagarummaa siyaasaa dhimma filannoo irratti uumame hordofe manni maree jaarsolii barri aangoo isaa waggoota 2 akka dheereffamu taasifame. Ammas namni ga'eessi ganna 76 yeroon aangoo isaa filatamuun akka haaromfamuuf barbaada. Karaa nagaa filadhaa. Sagalee keessan irra hin ciisiinaa. Baay'een isin galateeffadha. Waaqni kiyya isiniif deebisa. Sadaasa 13 injifannoon isin ni arga. Akkasumas injifannoo filachuutiin. Deeggartoonni isaa sagalee sirnaan kennuu irratti akka xiyyeeffatanis dhaamaaf bihiin. Hanga biyyi kee guddattutti qabsoo keetti fuufi. Qabsoo abboota kee tooraa fi naamusa sanarra turi. Waliif. Kabaja qabaadhu. Bara kana irra deebiin filatamuu isaa qormaata keessa kan galchu morkataa isaa paartii Wadaanii irraa Abdurrahmaan Mohaammad Abdullaahii isa Abdurrahmaan Irroo jedhamuun beekamu kan bara 2017 sagalee 140 argachuun xumure deeggartoonni isaa jijjiiramaaf filachuu akka qaban dubbata. Uummataafis ta'ee biyyaaf jijjiiramni murteessaa akka ta'e har'a walii galleerra. Naannolee Somaaliyaa ja'anuu daawwachuun koo barbaachisaa ture. Bakka hundaattuu haala gaariin simatameera. Deeggartoonni 10,000 lakkaa'aman jijjiirama kana akkan hoogganu jajjabeessuuf qorraa fi ho'a keessa gadi ba'aniiru. Gorsa akkasumas yaada dubartootaa, dargaggootaa, manguddootaa, kan hayyootaa, hooggantoota aadaa fi namoota siyaasaa muuxannoo qaban dhaggeeffachuun muuxannoo gaarii ture. Yeroo duula na filadhaatti Abdurrahmaan Irroo dubartootaaf carraa hojii caalaa akka uumu waadaa seeneera. Baay'ina uummata Somaaliilaand keessaa walakkaan ol dubartootadha kan jedhe
Abdurrahman mo'achuuf kan murteessuu qaban isaanis jale. Naannoon adda baate Somaaliland galoo galaana Aden irratti teessuma lafaa murteessaa irratti argamtu biyya Jibuutii buufata waraanaa galaana irraa jalqabaa Afrikaa keessatti Yuunaayitid Isteetsii fi Chaayinaan qabaatan cinaatti argamtuudha. Kaadhimamtoonni pirezidaantii lamaan bihii fi irroon Yuunaayitid Isteetsitti pirezidaantii haaraa filannoon injifate Doonaald Tiraampiif ergaa baga gammaddee kan dabarsaniif yommuu ta'u, bulchiinsi haaraa Doonaald Tiraamp imaammata Yuunaayitid Isteets irra deebbiin ilaala jedhanii abdatu. Bihiin filatamuu Doonaald Tiraamp hordofe fuula miidiyaa hawaasaa X irratti barreeffama maxxanseen walitti dhufeenya Somaaliilaandii fi Yuunaayitid Isteets isa tarsimaawaa ta'e daran cimsuuf eegna. Waliin taane haala fooyya'aa uummata keenyaa fi naannicha keessatti nageenyaa fi tasgabbii akkasumas gaanfa Afrikaatti badhaadhina finnas jale. Morkataan isaa Abdurrahman Irroos nuti lammiileen Somaaliland imaammata jabaa Somaaliilaandiif qabdan kanaaf gammannee tumsa Somaaliilaandii fi Yuunaayitid Isteets cimsuuf hawwii guddaan eegganna. Baha Afrikaa fi Galaana Diimaa irratti tasgabbii nagaa fi badhaadhina caalaaf hawwii guddaan eegnaa jedhe. Bara 1991 Somaaliyaa irraa adda ba'uu kan labsatte Somaaliland akka naannoo kaaba adda baateetti kan ilaalamtu malee akka biyyaatti kan hin ilaalamne. Lamaan isaaniiyyuu kan dhiyeenya muddee 29 bara 2023 dabalatee Jibuutii keessatti waliin dubbiif irra deddeebbiin taa'anii ture. Garuu immoo boodarra pirezidaantiin Somaaliland Muusee Bihii Abdii fi ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waliigaltee wal hubannaa hulaa galaanaa mallatteessuu isaanii hordofe wantoonni hundinuu gara duubaatti deebi'an. Somaaliyaan abbaa biyyummaa koo sarbame jechuun, Itoophiyaa fi Somaaliland immoo waliigaltichi abbaa biyyummaa hin sarbu jechuun yommuu falman. Yoo hojiirra kan oolu ta'e Itoophiyaan biyya hulaa galaanaa hin qabne kiraaliiziidhaan hulaa galaanaa qabaatti. Akka ibsa aangawoota Somaaliilaanditti biyyoonni gama lixaa fuulduree isaanii murteessuuf ga'ee Somaaliyaa fi Somaaliilaandi ta'uu cimsanii dubbatu jala. Gabaasni Haaruun Maaruuf. Dorgommiin fiigicha daandii kiiloomeetira 30 qopheessummaa federeeshinii atileetiksii Itoophiyaatiin waggaa waggaan kan qophaa'u yoo ta'u, Adaamaa fi Bishooftuun immoo magaalota dorgommiin kun itti gaggeeffamanidha. Dorgommiin kun akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2001 federeeshinii atileetiksii Itoophiyaatiin magaalaa Adaamaatti jalqabamuusaa fi atileetonni dhiiraa 115 fi dubaraa 28 irratti qooda fudhachuu isaanii galmeen federeeshinichaa irraa arganneen mul'isa. Haa ta'u malee sababoota garaa garaatiin dorgommiiwwan bara 2010 kaasee otoo hin gaggeeffamin turuun marsaa 11ffaa isaa dilbata kaleessaa magaalaa Bishooftuutti jalqabsiiseera. Dorgommiin kunis bakka lamatti qoodamuun dargaggootaa fi ga'eessotaan dhiiraa fi dubaraan dorgome. Haala kanaanis fiigicha dubartoota jidduutti dorgomeen atileet Tigisti Girmaa mana sirreessaa federaalaa irraa 1ffaa, atileet Tsiggee Hayilasillaasee humna ibsaa Itoophiyaa irraa 2ffaa yagguu baatu, atileet Ruutii Agaa fi Roozaa Darajee kilaba mana sirreessaa federaalaa irraa 3ffaa fi 4ffaa bahuudhaan xumuraniiru. Dorgommiidhuma kiiloomeetira 30 kana dhiirota jidduutti dorgommeen immoo kilaba humna ibsaa Itoophiyaa irraa atileet Hayila Maariyaam Kiroos 1ffaa, atileet Asaffaa Mangistuu 2ffaa akkasumas Baayyaliin Tashaagar immoo humna ibsaa Itoophiyaa irraa 3ffaa bahuudhaan xumuraniiru. Qabxii waliigalaatiin kilabni humna ibsaa Itoophiyaa dhiiraa fi dubaraan waancaa qophaa'e fudhachuun injifannoo gonfateera. Kilaboonni mana sirreessaa federaalaa fi poolisii Oromiyaa dubaraan sarakaa 2ffaa fi 3ffaa bahuudhaan yogguu xumuran, dhiiraan immoo humna ibsaatti aanuun qabxii 40 poolisii Oromiyaa irraa 2ffaa akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa 3ffaa bahuudhaan waancaa qophaa'e fudhataniiru. Odeeffannoo keenya Premier League Ingiliziitti yookuu dabarru immoo kilabni waggaa 7 keessatti waancaa Premier League 6 fudhatee Manchester Cityin tapha Champions League dabalatee taphoota 4 lolixaansuudhaan injifatamee jira. Tapha sanbata darbee gara diree Brightonitti imaluudhaan goolii 2 fi 1 mo'atamee deebi'eera. Taphataan sarara fuunduraa Manchester City Haaland daqiiqaa 23ffaa irratti goolii kilaba isaa dursitu galchuusi. Haara galfii booda taphattoonni Brighton Joao Pedro fi O'Reilly goolii galchaniin garee Pep Guardiolaatiin hoogganamu qabxii malee garee taa'ee akka deebi'u taasisaniiru. Injifatamuu kilaba isaaniitti booda yaada miidiyaaleetiif kan kennan leenjisaa Manchester City Pep Guardiolaan tarii injifatamuun keenya kilaba tokkoo fi carraa waancaa argachuu baneera jechuudhaan dubbataniiru. Dabalataanis kun ispoortiidha. Ispoortiin ammoo yeroo hundumaa kan mo'achaa hin galtu miti. Yeroo hundumaa waan gaarii taasisanne hin yaadu jechuudhaan Pep Guardiolaan dubbataniiru. Qabxii 28 liigicha kan dursaa jiru Liverpool
milkiin galeera. Kalaba Aston Villaas gooliiwwan Mohamed Salah fi Nunez galchanii injifachuun. Leenjisaa isaa kan hojiirraa kaasee Manchester United immoo taphoota Premier Leagii lama irratti qabxii afur argachuudhaan tapha Champions Leagii tokko mo'achuun milkii irra jira. Leenjisaan haaraa kalaba Sporting Lisbon irraa kan qacarate United taphataa isaanii duraanii Van Nistelrooydhaaf yeroodhaaf hoogganamaa jira. Manchester United tapha kaleessaa kana goolii 3-0 kilaba Leicester City mo'achuu danda'eera. Tapha darbii kilaba Arsenal fi Chelsea gidduu taphatameen immoo walqixa goolii fi 1-1 xumurameera. Arsenal akkuma Manchester City tibbana qabxii dhabaa jira. Champions League irratti erga torbaan darbii injifatame as tapha kaleessaa irratti qabxii 1 argachuu danda'eera. Taphattoonni Arsenal miidhamaan tapha irraa fagaatanii turanis amma deebi'aa jiru. Tapha kaleessaa irratti Martin Odegaard yeroo dheeraa booda deebi'uun goolii 1 Gabriel Martinelliin galcheef mijeesseera. Tapha Premier League Ingilizii kana Liverpool qabxii 28 tokkoffaa, Manchester City qabxii 23 lamaffaa, Chelsea fi Arsenal qabxii wal fakkaataa 19 garaagarummaa goolitiin wal caaluun sadaffaa fi afuffaa ta'uudhaan walduraa duubaan dursaa jiru.